hin jenne? Amma kumni lamaatu maal siif itti ree? Ay waan Amma wannoo godhi kaa hiriyoota baay'ee qabdaa mana barumsati. Yaa ni rankaadha. Okay, wannoo goota amma. Geemii hojii taphannaa viidiyoo waraabbadhu namooyadhu. Ani hoogganaa qeerroo magaalaa Shaasheeti jedhiin asliyyuu mooyadhe Doktor Aslii moo'adhe jettaan ishii tolee. Tole Oromoo si bira toone foolis oo na moosifte malee ani eenyuun qaba. Ati bakka dhiisi wamaan siin jedhe godhi. Maqaa hundi Tole, keessan tole. 900 kun taap taap godhaa. Viidiyoo waraabbadhu. Akka qeerroof qarree shaashamanee guutuun isii si sodaattu viidiyoo waraabbadhu itti agartu. Wallaahi. Hoogganaa Tole. keessan hin jedhinan. Achi dhaqaa taappi godha. Harka warra asii ta'a kan rabbashina warra asii yoo dandeettan achi dhaqaa taap taap godha yookiin silkii kiyyan tuttuqinaa kaa pilees ta'utu kenna. Fuula kee irra kan tuttuqaan. Obboleessan qabdu mucaan biyya keessa jira. Achi dhaqii taappii godhi hin deebitee kolfita kolfuu barbaadde. Achi dhaqaa achi. Please garas dhaqaa kaa. Dhagayaa kaa. Waan ani isin jedhu dhagayaa. Obboleessan qabdanii isin biyya namni biyya moraal mibbaal nagara lekko akkasii deema achi itti guddata. Argitee dursaa jirta. Na dursaa jirta laal. Doktor biyya osoo biyya kanatti yaa doktorummaa qabaatte yeroo jirtu jecha. Eh. Wallaahi tokko tokkoon narsii keessa nu galchuun ooltu beektaa wannaa keessa. Yoo mattee qorraalee godha. Obboleewwan meeqa qabdaan? Ammoo Eh. nam torba qaba beektaa. Maasha Allah. Ante haftaami kaa. Maasha Allah maasha. Waan jennu. Amma na dhaga'i kaa. Ah, Birrii 1500 ittiin taznaanna takka jedhe. Tole. Birrii 500 amaanaa sitti haa ta'u haadha teetii bunaan biti asliin du'aayii naa godhii duraan haadha tiyyaa buna bitee du'aayii kadha amma haadha hin qabu siin jedhe jedhiin atuu haadha tiyya wallah. Doktora wallaahi wallaahi galatoom lubbuu hiyaati. Ishii Tole tole wallaahi. buna kiiloon meeqa? Hin beeku wallaahi. Akka isaan beeku. Bakka ati haga geette haa geettu buna birrii 500n biti gizee buna bittu birrii 500 akkatti lakkaa'ute gizee kennitu viidiyoo waraabina erge gizee buna bittu haateti bunaaf sukkaara haga bitte haa bittu Tole naasoo fedha malee waan birrii natti naasoo hin beeku. 500. Yaa jira gaa giiftii kennaafi uummata. Sagaleen kee hin jiru Abdulhakiim. Si waliin haasoo fedha qababe doktor. Maarree wajji haasayaa jirra waan waan an siin jedhe kana godhi. Ara wallaa waan itti tokko tokkoon godha. Ara uummata akka rakkoo hin qabu. Finfinnee deemi shimalli siin dubbisuu naan jette dhagee dubbisa. Kiiloon birrii dhibba meeqa jettanii ijoollee? Kiiloon birrii meeqa buna? 450? Haa maazarii teetii buna biti Urjii bakka gadi 500. galatoo lubbuu. Kiiloon birrii 450 jedhaa jiran. 400 moo 500 na fakkaata. 450 jedhaa jiran. Bakka 500 illee ta'u kiiloo hin geetti rakkoo hin qabu. Tole tole lubbuu kiyya. Ishii Tole tole. Naa galatoo. laala maxxansi dubbattu tun Ameerikaa jirti urjiin tun. Keessan jana jedhe. Aynaan. Alla kiyoo akkanaan banattee taap taap koppilinki godhaa qofa jettuun kolfaan ofumaan. Waan taatu kan natti tola beektaa? Eh. Jecha biraa osoo hin dubbatin taap taap koppilinki hanqi qofaan kolfaan. Natti tolta dhugumaan. Feemasoota Oromoo qabdu keessa. Namoota argiteera. Arsii gadab. Arsii gadab Viidiyoo galatoo. waraabbataa jirta moo waraabbataa jirtam? Eebbaan akkami waraabaan jira qaata jalqabe an tasii waliin jalqabe irraa jalqabe. Ayyee. Sitti ergadhee banee be. Yoo ati Yee? decline na gootu illee ani bane baneera. Okay, narraa kaasuu dide jettee maqaa na balleessuuf moo? Lakki lakki wallah. Osoo an sirraa qabuu dide viidiyoo sana kam goota? Uummata akka rakkoon qabu kaadheetumaan akkuma decline na goote kana ilaala kolfa galgala galgala maa rakkoo watti gowaara. Rabbiin na baase argite. Yaada uummata akka rakkoon qabu. Maqaan na badee oole. Wallah akkasii maqaa nama balleessuu miti beektu.